Ashamaa harka fuunee akkam nagaa jirtu. Har'a waan tokko qabannee dhufne piraankiidha. Piraankiin kuni dhageessu olaan cufaadha. Piraankiin har'aa immoo akkam isa? Piraankiin har'aa ani amma gabbaa jira. Ammaa miti. Sa'a 2 booda doodatti kana viidiyoo kana. Turteetiin. Sa'aatii 2 booda tura ala. Wayita ture turee sii dawwala akka nama ati kana dura ala wayitti yeroo baatu dubartii biraatiin wal argitu. Dubra biraa bira deemu. Durba biraa bira deemtuu goonee ati ol seentee kaameraa wayii dhoyfattee teettaa ani sii dawwala. Sii dawwalee magartuun mana jirti waa sitti himaa siin jedha. Isii lallaaltee ofirraa akka isiin si shakkitu. Laa hin jirtu maal jettaa sagaleen hin dhaga'amu jettee fuffuutee san booda mucattiin sun bara taalatti guyyaa mara wal argitu abdiin har'a gadi hin baane maal ta'ee an abdiin silkiin isaallee cufaadha na ilaan kaasuu jettii silkii maa cufatte bannaati mucattiin akka ajaa'ibaa si jaalataa jirti barsiisutti boonaa jira jedhee sitti taasa. Ati dammoo yookiin Innaa amma ani mana isii deemaa jira. Ani Kottu wajji deemnaa naan jettan. Ati amma sitti hin tolu hin dhuftu achi dhaqi na waamtee jirti. Ati ammoo bakka hin deemettaan hin deemallee hin jedhin ati. Ay hin jedhu ani. Isiin isiinuu achi bira sagalee gadi dhageetti mis laawul irra godhe. Ati ammoo kam goota Ani akka laala nama akkam silkiin godhe. si dide hello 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 jedhi laawudii godhe. Ani silkii kiyya achi kaa'ee waa barreessa waa daftara wayii irratti jechuudha callisee akkuma nama waa qo'atu jechuudha. Dhageessu barachitti. San booda akkasuma waa barreessaa jiru silkii laawudii irra godhe hello siin jedha ati achumaan haasoma keetti fufta. Kan akka nama isiin mana hin jirree wayii akka ati kophaa jirtu wayii lafa lafa. Mucattiin magartuu sodaatteeti malee bar wanta si jedhaa jirti mana isii deemaa jira na yaamtee abdii fidi kottu naan jette kottu naan jetta. Ati dammoo bakka gabbaye gabbaye jetta. Si dhiisti immoo si dhiistu reakshinii fuula isii akkaataa Akkam isiin taati? godhattu akkam taate. Akkanuma nu hordofa amma viidiyoo kana kan waraabne Ati amma kana kan gootu sa'a 2 booda si dhawaa kana baya. Inni amma sa'a tureetii bayaa sa'a 2 booda an kilaasitti seenaa jechuudha akka wanta hin jenneef. Ani hin dhufu dhumarratti. Achumatti hafan. Inni waan hin dhufneef. Kanaaf akkanumatti nu hordofaa hanga dhumaatti xiqqoo turree sa'a 2 booda jechuudha gara kilaasii seenee kaameraa kiyya ofuma dura kaa'ee silaafuu mul'atu isiin teessiti fiilmii laalu jirti moobaayila isiitiin. Abdii wajjin hin baana jennee turre abdii ammoo na dabbaree hin bahuu tapha laalu naan jedhe. An ammoo bahuu waan heduuf wan idea sun nu dhufe sa'aatii 2 booda yookiin sa'a 1 akkanumatti yeroo isiin dagattee ati kaameraa dho'isi Xiqqoo mara gachi ani achuma taa'ee waa. Anaa deemu Waa bakka. barreessa. Okay. Kanaafuu sa'a 2 booda walitti deebina. Yaayuu nama bayaa jira xiqqoo ture sa'a 2 booda naaf bilbilaa jechuudha inni. Kanaaf akkanuma na hordofaa waan isin taatu laalla. Mageen har'a akkam taatii jechuun kaa waan nama rifachiisu waan ta'eef wanti kun nama rifachiisa namni intalli takka akkanatti si feetii maali eessa deemte siin jetti yoo namni siin jedhe jaarsa kee biratti akka tasaa yoo dhageesse hangam akka si rifachiisu otoo ni beektu amanuufuu rakkatta. Kanaaf akkanuma na hordofaa hanga dhumatti baay'ee baay'ee sa'a 2 booda walitti deebina jechuun ammuma ani viidiyoo addaan mureetii booda walitti deebisa jechuudha. Kanaafuu akkanumatti nu hordofaa hanga dhumaatti bayina. Baay'ee. Magee qalama agartee mee qalama wayii waa barreessuufi wanti wayii sirreessuufi. Yes. As kenni mee. Eh? Chaarjara eessa jira? Hojii laali qo'asii kenna xiqqoo si kana barreessee si kenna. Maal barreessuuf jirta baraadha? Waa wanti wayii guutaa jira. Humna achi jala jira waan kana. Eessa? Shukran habibi. Afwan habiibti. Maal godhu jirta? Waa barreessaa jira. Alo. Oh. Hello. Hin dhaga'amu sagaleen. Hello. Asuma maa manuma taa'ee waa dalagu jira. Magartuun mana jirti. Eh? Magartuun mana jirti. Ilmi ilaalaa jirti. Eerfoonii gurra godhattee. Kasiin bannaat mucattiin sun na gaafattee turte bara. Tum? Daadhiin lakkoofsa irraa fuunee anaaf si karaa irra gaggeessinee. Wallaahi jedhe. Wallaahi abdiin maal ta'e naan jette, si bira abdiin baanii har'a naan jette, Magartuu sodaatee manatti hafe jedhee. Innaa koottaa mana kiyyaa fataa jennaa, mana kiyyaan dhuftanii abdiitti bilbilee haa dhufu, yoo ani bilbiluu silkiin isaa cufaadha naan jette, block na godhame moo maaliin, busy busy jedhaa jette silkiin isaa. Fakkeenya soqaa jirti. Ati Magartuu biraa silkii dubbisi. Magartuu yoo jiraatte badaa qoodha. Rakkoon qabu, eerfoonii gurra irraa qabdi. Na soqaa jirti. Bannaat kootu waliin fataa jennaa jette beektaa? Naa mucattiin sirraa wanni jedhaati bixaamitti sirraa maraataa jirti. Amma ati eessa jirta? Amma mana kiyya koottaattiin haa dawwalte, isin hin deemnu. Haa deemnu ree? Baatu. Haa deemnu ree? Ala bahee dhufa jedhini, waa bitee dhufa jedhini, kottu bannaa, mucattiin bixaamitti arafataa immoo irraa bareedee jira. Arreen deemne, hin deemne, hin deemne. Akkas taanaan an bara akka isiidhaaf akkatti gabba'uu dhabeeti malee akka isiin na soqaa jirtu hin beekaa barra. Kilaasii jirta ati sii bira? Ee, kilaasii jira. Maa kilaasii teettee natti haasoftu daree baatee naasoftu? Bara awwala natti dhaga'amuu didee loud irra godhe feeta. Gabbayee si dubbisaa, qoy, gabbayee si dubbisaa, hin deemnaa miree fa'aa jedhee gabba'uu uffadhee dhufa. Uffadhu kootu, dammoo isii bira teettee haasa'ullee rakkoodha. Shaaworii seenee Akka ana ta'e akka hin beekne loud iin godhin. Shaaworii seenee uffata jijjiiradhee fa'aa fa'aa jedhee dhufa ishee. Bakka si eega kaa. Bakka mucattii bilbiliifiti abdiin ni dhufaa jedhee. Sii bilbilaa, sii bilbilti, ati silkii kee bani. Ayi ayi, isii biratti akka hin bilbille yeroo an gabbayee wayya. Bakka fataa jedhetti bareedi, shaaworii seeniti waallee harkatti qabannee deemnaa, bakka fataa inni. Eshi, hayyee hayyee. Sii bilbilaa bakka xiqqoo jedhee. Okay. Magartuu maroo kana hin dhageenye. Baati eerfoonii gurratti godhattee fiilmii ilaalaa jirti isiin. Maal foonii gurra godhattee fiilmii ilaalaa jirti? Maal hojjetan? Laa, akkanumaan yaayuudha, akkanumaan wanta haasa'aa jirra. Yaa'i, waan isin haasa'u hojjetan lafootti jira, maal jettan? Laa. Eessa deemuuf deemu? Haa, maal jenne, maal jenne, akkanumaan Eessa kaaffee deemuudhaaf deemu? Kaaffee deemnaa naan jedhee bara agartu. Kaaffee eessa? Asii kaaffee tokko jira as bira. Mana shaayii, mana bunaa. Kaaffeen mana dhalaati? Dhalaa yooma, waan dhalaa yooma asii amma. Waa dhalaa yoominaa fi? Tiyyaan asirraa qabamtee jirti, kottu kasiin jechuu jiru maal? Eenyu? Waan akkana dalagaa akkanaa eegalte? Haa, ati fiilmii bakka akkamiin nu dhageette jechuun waan alaa hin jirtu, yoom akka waan akkasii yoo haase, yoom akka waan akkasii yoo haase amma. Dhugumaa waan kanaati haasa'u jirta abiyoo? Ammoo na caqacaquu jalqabde amma. Man Na caqacaquu miti boo. Ciqiciqee akkana wanta hin jedhu. Ammas nagayaanis dhiira wajjinis bilbila naasoo kan akkana. Dhiiraa wajjin bilbila naasa'u miti. Yaayuudha bar, namumaati beektu. Maal jechuu jirtaan ati? Waan nuti jechuun jirtu an dhagoochuun jirsi fakkaate isa? Maal alaaltaan akkanatti? Dhalaa bira deemuu barbaadde? Dhalaa maalii bira deemaa sobaate jirtu waan? Dhalaa maalii bira deema? Ta bira deemna waliin jechuu jirta yoo. Dhalaa ta'isaati kaasu. Marabaatti? Inna ta'isaati inni jaalatu takka manatti kottaa abdii wajjin jetteeni. Hin jettu. Akkuma hiriyaatti deemuuf himaa inni sumuun bira. Hin jettu. Atis waan akka waan akkanaa kana eegalte jechuudha. Maal eegaleen? Maal eegaleen maal? Tanaaf wal jala yaatanii isin lakkaa gisee hunda. Waan akkana dhabee na wajjin. Maali waan akkanaa dhaaba? Tanaaf wal jala yaatanii lakkaa isin. Mucaa uumaan beekne illee wanta hin jedhin, maal tanaaf wal jala yaatanii sun? Dhalaa bira deemuuf wal jala yaatan lakkaa gisee hunda, gabbaanaaf jiddeettanii haa hojii deemtan. Sanatti dubbadhu haasittiin dubbachuu jiraati. Si dhagayaa jiraami gurraan si dhagaa malee wayi ijaan si dharga si dhagaa. Yaa nyaatillee dalagaa akkanaa eegalte jechuudha. Bareedaadha. Gimba ganda gurra kiyyaan dhagee. Sila maal jetta maal gurraan dhageetta wanta nan jeenan itti haa barreessu waa dalagu jiraan. Ani amma waa inni intala takka bira deemuu fi naan jedhe kan inni beeku bira. Akkanumaa wajjin haa deemu naan jedhe. Maaliin wanti biraa kan? Intalti si barbaaddii yoo isa ka barbaaddu isa. Hin beeku ani lakki isuma malee ani maal na barbaaddire deemuu fedhu ani deemuu fi Deemaadha. shaaworii Isaan jalaan dabrin. Isaan si jalaan dabrin deemu. Shaaworii seenuu fi ani. Seenii deemu. Hogguun deemu hogguu deebitee gin mana kana. Waan akkana jalqabuu keetu ati waan na jedha. Waan hin dhagahin akkana akkana. Bakka waan akkanaa jalqabuu kan keetiin jeen. Ati maal jechuun ni jirta ammaan tana yaadudha. Ani amma ishiin hin caqaciqinaan. Maalis si caqacaqan duraanis si caqacaqaa gisee yaaddu. Shaaworii iyyuu hin seenu uffata jijjiiradhee Mee maal mana baas. kanaa gabbee ati. Maal jechuu? Mana kanaa gabbeeti. Ol Akkasii? deebitee na agarta. Akkasii? Ee Hiriyaa kiyya wajjinis hin bahu kaa gad. Wallaahi mana kanaa gabbeeti ol deebitee ijaan na agarta atis. Siimee ni jira wallaahi laati. Akkana. Ee. Ayyee. Uffadhu waan barbaaddee deemi. Uffadhuuti deemi gin. Uffadhu waan barbaaddee deemi gin ol deebitee mana kana nan agartu tana qofa. Nan agartuu maal taata? Nan agartu mana Ani kana. amma kaaffee deemee shaayii buna dhugee deebi'uufi. Wanni takka jidduu teenya irratti yoo waan takka jidduu teenyatti uumame itti gaafatamaan si. Maaltu uumama jidduu keenyatti? Bas. Ani hiriyaa kee wajjin gabba'uufi kaaffee deemee buna dhugee deebi'e. Simeetiin jira. Simeetiin jira. Deemi. Gin mana kana deebitee nan agartu kana qofaan siin jaa waan biraa waan takka siin jaa. Waan akkanaa dhiisi. Arra boodaan illee si yaa yoo deemu yoon si arge akkuma ammaan tana siin jee kana. Aha, yaa'ii wajjin deemuu si arge. Wajji deemuu danda'u yaa'ii Hin wajjin. dandeessu. Maaliif? Hin dandeessu. Maal godheen? Maal bale? Haga irraan tanaan bakka takka yoo deemu hanqee yoon sitti dubbadheen hin beekamne. Duuba. Mee gin ammoo dhalaadhaaf wal qaqqaxartanii akkanatti wajji kaayaa kanan yoo taate khalaas. Takka ammoo dhaluma san fudhadhu akka barbaadde. Ayyee. Akkasii. Ee. Amma immoo akkana si wanti jechuun si jalqabsiise. Ani amma waan hin jirre jalqabdee yooti. Waan jirre takka hin jalqabne. Amma shaaworii see shaaworii seenuu qaba. Feete shaawura seenii feete shaawura keessatti illee galuu na itti. Ani meetiin jira waan isin jira. Ayyee shamizii laali na baas shaaworii seenaan. Anumaa shamiziin si baasa. Ittiin dhalaa bira deemtu. Dhalaa biraa miti kaaffee deemaa jiran. Maraa okay. Maal jette? Jettu gaa. Dhalaa bira. Shamizii na baasi. Seenu shaaworii waan seenu shamizii uffadhu na baasi achi keessa. Hin baasu. Akkamiin na baasu? Maaliif na baasu? Hin baasu. Irraa deemu shamizii na baasu. Akkana illee na jalqabdeeti. Dhalaa Shamizii shamizii na. Rasma ayu gadi bayini waan akkana na jalqabdeeti. Aywa. Turee dura booda. Qoy eessa deemuuf deemtan naaf hin galle. Kaaffee deemaa jira buna dhuguuf hiriyaa kiyya wajjin maayin. Inni wallahi abdii har'a mana kana keessaa gabbee anaaf hin. Ha? Har'a mana kana keessaa gabbee. Maal jechuun maal hin baane? Mee gabbee gaate har'aan kana mana kana keessaa. Hin baa. Mee bee. Mee bayi. Na sodaachisa jirtaa? Ee. Akkana. Sirraa waan akkana qabattoo kiyya argate. Irraas mee bayi naan jettaa? Wallahi mee gabbii armaan tan. Ani siin jeetin jira. Akkasii. Sanii ilaallaa miire. Waa wajjumaan laallu. Ajaa'iba bara. Ayyee qabattuu eessa jira qabattuu na kenni. Maal fattashtan baatu mana kana keessaa hin maal irraa barbaaddu? Qabattoo naa kenni siin jedhe bakka kaa'ee dhabe qabattoo hunduu hin jiru. Amma baay'een turu laal deemeetii dhufa. Deemi mana kana deebitee na agartu baates. Ha? Deemi atis mana kana deebitee na agartu. Mana kana deebitee na argattu akkamitti maal jechuudha? Akkas jafaraa qallaalii. Mana kana deebitee na argitu. Wallaa mana kana deebitee na agartu. Maal barbaadda? Eh? Eh? Ayyee amma. Ayaa gori adeemu. Haram deemtu. Eh? Oluma deebiin. Karra irraa gori ka barri irraa gori. Holaarra maal dhaabatta? Ol deebiin siin jee ol deemi. Ma eessa ol deebi'e? Haa. Mana. Ol deebi'e ittisa. Kootu deebitaa inni turu amma dhufa. Wanti boorsaa kiyyalee irraan fakkiste laala. Gori. Eessatti hin goru? Itti adeemuun na jala. Deemi ol deemi. Na jalaa gori karaarra. Oluma deebi'e kana mana mana kana keessaa Oo. Oo. Maal ta'aa jirta si? Waan fedhe. Inde. Manaallee gabboon orgu. Aha. Battaa haram deemtaa hojii. Haram deemtaati. Sitti mee barkaaffee Wallaahi abdigaa. buna dhuguuf sin jedhe. Buna dhuguuf himi ati mana kana keessaa gadi giddeetiiti. Asitti as deemtee nan agartu harkaan sin tuqu. Koottaas maal jechuu keeti? Maal jechuu feete? Nan daddarbii. Maal jechuu feete? Maal jechuu feete? Waan hin fedhan jechuu fedhe waan hin jechuu barbaade. Ba'uu hin danda'u mana kana. Siimeetiin jira hoo. Maaliif kobaltoo? Maaliif kobaltoo? Maaliif kobaltoo? Kootu kootu. Baraanki doolla kootu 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 kunoo kunoo kootu. Kaameraa kunoo. Hiree bismillah. Yaayuudhaan wal mari'anneeti wallahi akkas jedhe inni. Yaayuudhaan wal mari'anneeti. Innaa jaama mana keessa taa'u jiruun biraan Akka ati dhageessu ni beekaan silkii yoo natti bilbilame eenyu jettee akka ati fiilmii ilaaltu sanis dhaabdu ni beekaan. Kanaaf bijaamaan rakkoon qabu dhiisi mana keessa jirtaami. Inni koonnee prank. Argitanii jaarsi tiyya hinaaffaa isii auzu billaahi auzu billaahi hinaaffaa ajaa'ibaa qabdi. Bar dhageessee miree amma inni akkasuma san jechuudha ka yaayyoon akkana mucayyoon si gaafachuu jirti eessa deeme sin jetti hedduu si jaalattee jirti kan inni jedhe san dhageettee waan jirtuuf qofa sammuun isii abshir hundaafuu maal si dhagahame itti kama dhugaa garuu dhugaa mamee maal si dhagahame. Ni naare malee wanta akka waan na dhagahame. Ni aareen qofti maali san hin dhohifatiniiti. Wanta akka waan na dhagahame. Shakkitee jechuun na shakkitee jirta bakka akkana godhaa irratti jettee aartee jirta sirriitti. Bakka jechuun waan akkanaa ni goota jee yaanni. Atillee waan akkanaa godhuu eegaltee jee. Gin akkanatti prank na godhuu hanqe waan hin taane. Maaliif? Namni bijaan amantaa prank na godha. Uffata dhiisi manuma keessa jirraa kana. Hundaafuu akkanatti guggubattee jirti. Fafakkeessuu jirti malee hinaaftee jirti sirriitti. Abshir abshir. Si malee ani ka biraa hin fedhu. Ishi. Hordoftoonni keenya akkanatti prank ajaa'ibaa taatee jirti. Prank ajaa'ibaa. Hinaaffaa isii naaf argitanii mi keessa sitti? Baga naaf argitan. Hundaafuu namoonni haaree taatan subscribe nuuf godhaa maatii keenya ta'a. Viidiyoo kanas kan ilaaltan yoo isinitti tole like tuqaa. Akkasuma ammoo yaada keessan comment jalatti nuuf kennaa. Waan biraa qabdaa? Baay'ee waan takka waan hin jiru qabu. Jedhi. Deemtaa amma fiilmii galaali deemi. Deemi. Deemi fiilmii galaali.